Rakkoo fayyaa addunyaa keenya seenaa ishee keessatti keessummeessite keessaa weerara isa guddaa ta'uun kan himamuu fi vaayirasiin koronaa COVID-19 addunyaa keenya kallattii maraan rakkoo hedduuf saaxileera. Vaayirasichi jalqaba Chaayinaa bulchiinsa Wuhaan ganda Hubei jedhamtuutti yoo mul'atuu fi saffisa yaadamee hin beekne yoo tatamsoo biyyoonni addunyaa keenyaas tarkaanfiiwwan ittisaaf tola jedhanii hedduu kan fudhatanii turan yoo ta'u sochii daangeessuu yookaan immoo afaan saayinsii fayyaatiin lookdaawun inni jedhamu isa ijoo fi tatamsa'ina vaayirasichaa dhorkuufis geessaa baachuu danda'an itti amaname keessatti argama. Manneen nyaataa bakkeewwan hawwata tuuristii walga'iiwwan addunyaa keenyaa gurguddoos yeroo dheeraatiif dhorkamuu danda'anii turani. Sochiiwwan hedduun daangeffamanii dhaabbileen tajaajilaas haa ta'u oomishaa cufamanii daandiiwwan addunyaa keenyaa sochii namootaan dhiphatanis taanaan sababa labsii dhorkaa fi daangaa namootaan kaa'amee nama malee duwwaatti hafuuf yerootti dirqamaniitu darbe. Biyyi keenya Itoophiyaas taatu naannoon Oromiyaa sodaa tatamsa'ina vaayirasichaa keessa kan seenan yoo ta'u taateen biyyoota addunyaa keenya guddataniiru jedhamanii keessatti mul'ate kun hundi keessattis raawwatee jira. Sochiin hawaasaa daangeffamee dhaabbileen fayyaa tajaajila idilee fayyaa kennuu irraati daangeffamanii daldalli cufamee manneen barnootaa dirqama dhaloota qaruu fudhatanis cufamuuf dirqamanii turani. Ida'amni warreen kana hundaammoo hawaasa biyyattii rifaatu cimaa keessa seensisee bulanii wal arguun yaaddoo guddaa ta'e jireenya guddaa biyyattii ta'uun yeroo hin dabarre ta'ee ture. Deemsi kun immoo facaatee vaayirasichaa ittisuuf gaheen isaa olaanaa kan ture yoo ta'u miidhaan vaayirasicha hordofuun dhufuu danda'us akka biyyoota guddataniiru jedhamanii keessatti arginu akka hin taane gahee isaa olaanaa baatee tureera. Deemsa keessa garuu dagannaa keessa seenamuu isaatiin facaatiin vaayirasichaa dabalaa namoonni hedduunis du'aaf saaxilamuu irratti kan isaan argamani. Yeroo sanatti akka biyya keenyatti wantoonni ture baay'een isaanii kan yeroo sana baay'ee nama sodaachisan lubbuun namoota baay'ees kan itti dhabne diinagdeenis wantoota baay'eedhaanis akka biyya keenyatti kan rakkoo itti argaa turreedha jechuudha. Dhibeen biraa yeroo sii kennee badadamtee firri si badadee si gaafatee sitti cimaa deemuusaa yeroo yerootti argee kan boqatu. Inni kun garuu wanta adda nama godhu namni maatii biraa ganama nagaa ba'ellee sa'aatii booddee COVID seentarii seenee ciiseera jedhama borumtaa du'e jedhama. Baay'ee yeroo kan hin kennine sirna hargansuu irratti yeroo gabaabaa keessatti dhiibbaa cimaa fiduudhaan akkuma duratti kaasuu danda'e hamma lubbuu darbuutti kan geessudha jechuudha. Haalli tatamsa'inni dhukkuba COVID-19 kan magaalaa keenyaas kanuma biyya keenyaa fakkaata jechuudha. Because magaalaan keenyas magaalota naannoo keenyatti argamtu keessaa ishii tokko dabalataan immoo magaalota sochiin geejjibaatii fi daldala baay'een keessatti adeemsifamudha. Giddugala sochii guddaadha magaalaan keenya jechuudha. Kanarraa kan ka'e haalli tatamsa'ina dhukkuba COVID-19 yeroo ammaa kana akkuma sadarkaa biyyaatti ol ka'ee mul'atu magaalaa keenya keessattis ol ka'ee kan mul'atudha jechuudha. COVID-19 erga biyya keenya galeetti waggaa 2 lakkoofsee jira. Waggaa 2 kana keessatti dhibeen kun akka hin babal'annee fi carraaqqiin guddaan gama mootummaatiin hawaasa akka waliigalaatti dhaabbilee adda addaatiin taasifamaa turee jira. Waggoottan 2 kana keessatti yeroo ammaa kana yeroo sadaffaaf dhibeen kun piikii 3 yookaan immoo al 3 ol dabaleete kan jiru. Keessumattuu kanaan dura marsaa tokkoffaaf marsaa lammaffaa irratti namoonni hedduun yeroo itti dhukkubsatan agarreeti kan jiru. Yeroo ammaa kana immoo humnaa ol dhibeen kun ol dabalaati kan jiru. Haga ammaatti hojii hojjetamaa ture keessatti dhibeen kun akka gad bu'uuf carraaqqiin taasifamee jira. Torban 2 haga torban 3 darban kana keessatti garuu guyyaatti haga dhukkubsataa 1,600tti yerootti lakkaa'ame hin jira. Kana malees immoo guyyaa guyyaatti namoonni baay'een du'aati jiru. Vaayirasiin koronaa COVID-19 jalqaba addunyaa irratti erga mul'ateeti biyyoonni miidhaa dhaqqabuu danda'u hambisuutiif jecha tarkaanfiiwwan biyya isaanii waliin deemu hedduu fudhachuu isaanii ragaan dhugaa ba'a. Tarkaanfiiwwan fudhatamanii kunneen immoo sochii waliigalaa isaanii irratti daangaa ka'u yoo ta'u bifa hedduu kan qabu ta'uu isaati dhaabbanni fayyaa addunyaa keenya WHO'n ragaatiin katabee kan jiru. Dhorkaan sochii taasifame kun immoo sirna fayyaa biyyoota addunyaa keenya irraatiin kan darbe damee diinagdee addunyaa keenyallee karaa
yaadamee hin beekneen miidhaa guddaa irraan ga'uu isaati himamaafi. Ragaan dhaabbata daldalaa addunyaa irraati arganne akka mul'isuutti taanaan sababa koronaatiin addunyaan keenya bara faranjoota 2019tti qofa kasaaraa doolaara Ameerikaa tiriliyeena 87.55 dhabdeettiidha kan inni jedhu. Miidhaan diinagdee galii waliigalaa biyyoota addunyaa irratti ga'e kun immoo caba diinagdee addunyaan keenya dhuma waraana addunyaa lammaffaa booddee keessummeessite dachaa hedduutiin kan caaluuti argameera. Biyyoota haala kanaan miidhamanii keessaa immoo biyyoonni guddina irra jiran akka Afrikaa fi kibba lixa Eeshiyaa keessatti argaman keessatti argamu. Biyyoonni kunneen reefuu sochii fi dadammaqina diinagdee keessatti argamuu isaaniitiin miidhaa isaarraati ammallee damdamachuu hin dandeenye. Miidhaa diinagdee keessummeessaniin caalaatti immoo dhufaatiin COVID-19 kun immoo sirna fayyaa isaanii durumaan iyyuu kufaa ka'aa jiru irratti miidhaa guddaa geessise qormaata guddaas itti ta'ee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf COVID-19 gatii guddaa nu kafalchiiseera. Mana barnootaa nurraa cufsiiseera. Konkolaataan iddoodhaa iddootti akka sochoon yeroo muraasaaf nu rakkiseera. Hojii garaagaraa akka dhaabnuuf hospitaalonni baay'een hojii idilee dhaabanii gara hojii koronaa qofaa yaalutti akka galan nama taasiseera. Ogeessota fayyaa baay'ee nu jalaa ajjeeseera. Namoota baay'ees nu jalaa fudhateera. Gatii guddaa nu kafalchiiseera. Damee fayyaatiif qormaata guddaadha. Maaliif dhukkubsattoonni koronaa vaayirasii baay'achaa yeroo deemanii seektarri fayyaa baay'ee kollaapsita adeema jechuudha. Maaliif ogeessa fayyaa baay'ee dhabaa deema. Ogeessi fayyaa eessattiyyuu dhibee kanaaf saaxilamaadha. Iddoo mana yaalaatti, iddoo hospitaalatti ta'uu danda'a, koominitii keessatti ta'uu danda'a. Kanaaf baay'ee saaxilamaadha waan ta'eef ogeessa fayyaa hedduu dhabuutu dhufa. Sababa dhukkuba kanaatiin hospitaalonni baay'een dhukkuba kana qofa kan tajaajilan yoo ta'e dhukkubbiiwwan biroo immoo irraanfachaa deemuu danda'uutu jira waan ta'eef kanaafuu seektara fayyaa irratti kollaapsii cimaa uuma jechuudha. Gaaga'ama cimaa uuma waan ta'eef yaaddoo guddaadha sirriitti. Koovidiin dhiibbaa tajaajila idilee dur kennan irratti dhiibbaa guddaa uume. Maaliif kolleejjii fayyaa hospitaala Adaamaa akka hospitaalota biroo cufamee tajaajila koovidii qofa kennaan turre. Hospitaalonni tokko tokko akka hospitaala Boqojjii, Moojoo, hospitaalonni biraas baay'eetu jiru Oromiyaa keessa. Cufamanii tajaajila koovidii qofa kan kennan jiru. Tajaajila koovidii immoo dhiisanii idilee qofa kan kennan jiru. Kolleejjiin fayyaa hospitaala Adaamaa tajaajila lamaanuu wal bira kenne jalqabumarraa jalqabe. Almost akka referral centerittis tajaajila. Tajaajila idileetiif illee tajaajila koovidiitiif illee. Akkuma duratti sii kaasee akka Oromiyaatti dhibama baay'ee tajaajiluudhaan gitan qabu jechuun danda'ama. Kana keessatti tajaajila idilee irratti dhiibbaa guddaa geesseera. Fayyaan biyya keenyaa ganaa seektar guddachaa jiru jedheetan fudhadha. Maaliif fedhii uummata keenyatii fi waan nu kennaa jiru, waan nu dhiyeessaa jiru waggaa laallu ganaa irratti hojjetamuu qaba. Waan baay'een irratti hojjetamuu akka qabu hundi keenya iyyuu hin beekna. Bakkuma inni jijjiirama agarsiisaa jirutti guddina keessa gale jennee abdachaa jirrutti COVID-19 dhufuu isaatiin dhiibbaan guddaan seektara fayyaatirra gahee jira. Yeroo ammaa kana iddoowwan hawaasni keenya ciisanii yaalamanitti oksijiinii salphaatti argachuu rakkisaa ta'eeti kan jiru. Akkasumas immoo meekaanikaal ventileetar kan jedhamu maashinni hafuura baafachuuf nu tajaajilus hanqina guddaadha kan yeroo ammaa kana argamaa kan jiru. Kana malees immoo tajaajiloota bu'uuraatti fufuu qaban kan akka HIV, busaa, dhibeewwan kaanillee itti fufsiisuuf dhiibbaan koovid qaqqabsiisaa jiru dhiibbaa guddaa akka ta'e arguun hin danda'ama. Nutumti fakkeenyumaaf akkuma hospitaala keenyatti gaafa kaasne hospitaala keenya gaafa tajaajila idileedha kennu waanuma hawaasa kanarraa argatuun hospitaalli kun of guddisee dhiyeessiiwwan qorichaa sanas of danda'ee deemaa jechuudha. Koovidiin gaafa dhufu garuu faallaa isaa ta'e almost tootaalii dhaabate jechuudha. Tajaajiloonni health care finance jedhamu kan galii keessaa maddisiistee ittiin hojjettu guutumaan guutuutti dhaabate hojjetaa kellee akkaataa ittiin deeggaruu dandeessu. Akkaataan ittiin fudhattee hojjisiisuu dandeessu baay'ee ulfaataadha ture. Hospitaalli kun jalqaba akkuma dhukkubni koovid kun biyya keenya seenee ka'e seentarii yookiin wiirtuu tajaajila dhibee koronaa jedhamee yeroo jalqabaatiif kan hojii jalqabe hospitaala kanaadha. Amma waggaa tokko darbee jira jechuudha. Kanaaf essential service kan jennuun kanaan dura kan turan tajaajilli yaalaa biroo kan daa'immanii kan namoota gaheeyyii kan da'umsaa kan baqaqsan yaalu hedduudha jechuudha. Almost guutumaan guutuutti kan dhaabbatan. Kanaaf naannawa kana kan jiru uummanni miidhaa cimaan irra gahee jira jechuudha.
Biyyoota guddinarra jiran akka Itoophiyaa keessatti sirna fayyaa isaanii kan hin dagaagne ta'uu isaatiin miidhaan weerara vaayirasii koronaa hordofsiise guddaa ta'uu kan himani ogeessonni fayyaa damee kanarratti hojjetanii sochii damee fayyaa gufachiisee jiraadha kan isaan himani. Qophaa'ummaan ittisa dhibeewwan weeraraan kaan irratti jirus taanaan akkuma kenna tajaajila dilee warreen kaanii dadhabaa ta'uun isaa rakkicha hammeesseera kan jedhani qooda fudhattoonni damichaa kenna tajaajila fayyaa dilee biyyattiisaa ta'u naannoo Oromiyaa gufachiisuun dhiibbaa guddaa irratti uumee jira. Kun immoo ogeessota fayyaa aarsaa guddaa kaffalsiisee biyya irrattis taanaan godaannisa yeroo gabaabaatiin hin fayyine dhiisee kan darbee ture. Yeroo second wave covid second wave nama baay'eetu ciisaa ture. Severe covid qofa warri dhukkubsatan nama 50 amma 60 ciisanii covid seenterii qofaaf oksijiinii siliindarii 120 ol guyyaatti siliindarii oksijiinii 120 ol yeroo galchinu ture. Yeroo kana keessa dhukkubsatoota tajaajila oksijiinii barbaadan dhukkubsataa akka OR opereeshinii seenee ba'uu qabu, dhukkubsataa kutaa ICU jiru, dhukkubsatoota kutaa yaala cimaa daa'imman xixinnoodha dhalattuu jechuudha neonatal ICU kan jennu emergency irratti dhukkubsatoota oksijiinii barbaadan covid seentariin oksijiinii baay'ee waan fudhateef tajaajila birootiif oksijiinii oolu hanqina oksijiinii nu qunnamee karaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa karaa dhaabbilee adda addaa siliindarii dabalataa yeroo itti nu barbaachise. Even namoota opereeshinii gurguddaa barbaadan dabaree eegaa turan dabaree isaanii akka itti fufanii eegan haala itti taasifne fa'aatu ture. Gaafa koovidiin sadarkaa keenyatti dhufka akka biyyaatti yeroo daarekshiniin tokkollee sii kennamuu hin dandeenyetti kan dhufe. Yeroo leenjiin tokkollee sii kennamuu dandeenyetti kan dhufe. Maaliif amma koovidii gaafa fudhatte gaafa jalqaba biyya keenya seenee farra seene garaagarummaadha guddaadha qaba. Gaafa sanatti akkam gootee dhukkuba kana yaaluu dandeessa kan jedhu namni daarekti si godhu hin jiru kan namni si gorsu kan karaa si qajeelchu tokkollee yeroo ittiin turreetti kan kana fudhanne. Gaafa san tajaajiloota kanaan dura kenninu guutumaan guututti dhaabne jechuudha. Tajaajila guutumaan guututti kenninu dhaabne garamitti galle gara tajaajila dhibee COVID-19tti galle. Gaafa san carraan hawaasa naannoo kana akkam ta'e hospitaalli magaalli kun qabu hospitaala takkittii kana qaba. Kanaaf gara Adaamaatti gara Bishooftutti gara biraatti deemanii akka yaalamanidha kan taasisne jechuudha. Kun gaafa laaltu koovidiinis akkuma nama ajjeesaa ture immoo dhibeewwan adda addaas uummata keenya sana baay'ee miidhaa tureera. COVID-19 erga dhufee hospitaalli keenya tokko hojii idilee dhaabe. Hojii idilee yeroo dhaabu hojii idilee kana keessatti tajaajiloota garaagaraatu kennamaa ture hospitaala kana keessatti. Tokko tajaajila dubartoota deessisuu, tajaajiloota baqaqsanii yaaluu, tajaajiloota balaa tasaa, tajaajiloota yaala daa'immanii, tajaajila daa'imman reefuu dhalatan yaala addaa barbaadanii neonatal intensive care unit kan jennu jechuudha. Tajaajiloota hedduu ture kan asitti kennamaa ture jechuudha hospitaala keenya keessatti. Fi dabalataan immoo tajaajila dhukkubsattoota deddeebi'anii yaalamanii kanneen hundumaa kennamaa ture. Amma yeroo COVID-19 gara biyyaatti seenee hospitaalli kun yaala COVID-19 qofa akka kennuuf yeroo murtaa'u namoonni kana dura asitti sarvisii kana argatan tajaajila kana argatan hunduu gara dhaabbilee biraatti akka deeman taasifamanii jechuudha. Rakkoo humna namaa dhabu yeroodhaan hin argatu. Halkan tokkotti peeshentii meeqaa gara keessaa dhufa alarraa iddoo garaagaraarraa. Iddoo garaagaraa amma kutaan ciisichaa hin jiru. Yookaas koovid seentariin nu jalaa guutee siin jedhu. Kanaafuu gara kanatti gaafa erganii sireen nu jalaa kan guutaa jiru jira. Peeshentii loodiin gaafa dabalu asirratti ogeessa humna namaa dhabuudhaan humna oksijiinii illee oksijiinii gahaa dhabuudhaan yeroon itti jiru hin jira. Amma kanaan sa'aatii tokkoon guutaa sa'aatii tokko illee hin dhabamu waan ta'eef waama biyya keessa jirudha inni kun akka jiru. Yeroo tokko inumayyuu oksijiiniin dhabamee oksijiinii malee yeroo dhukkubsattoonni itti ciisan jiru jechuudha. Filannoon biraan jiru waan ta'eef hanga oksijiiniin dhufutti eeguun dirqamatti ta'a. Isaan kaan immoo riifar gochuu gara oksijiiniin jirutti riifar gochuu ol erguu wantoota akkasiitiin jira waan ta'eef dhiibbaa cimaa jiraattota naannoo kanaa magaalaa fi tajaajila kana hospitaala kanarraa tajaajila fayyaa argatan irrattis dhiibbaa cimaa geessisee jira. Fakkeenyaaf dubartoonni ulfaa iddoo biraatti deemanii asii Adaamaa asii Bishooftuu deemanii akka da'umsaaf rakkataniif sababa ta'eera jechuudha. Dabalataan immoo namoonni dhukkuboota garaagaraa fakkeenyaaf ART warroonni qorichaa
dhukkuba HIV kanneen fanu biratti fudhatan jiru, dhukkuba sukkaaraa kan biratti hordofan jiru, dhiibbaa dhiigaa kan biratti fudhatan jiru. Namoonni kunniin hundu iddoo kanaa deemanii gara iddoo biraatti tajaajila kana akka barbaadatanii fi dhiibbaa guddaa isaanirra geessiseera jechuudha. Keessumattuu akkuma beekamu hawaasni keenya baay'een harka qalleessa tiraanspoorteeshiidhaan asii deemanii iddoo biraatti yaalamu yookaan immoo dhaabbilee dhuunfaa dhaqanii yaalamuudhaa fi qarshii guddaa akka kafalanii fi baasii hin malleef akka saaxilamaniif sababa guddaa ta'eera jechuu barbaadeeti. Kanaafuu haala kanneen keessatti hawaasni keenya sababa koronaatiin rakkataa jira. Tajaajiloota idilee talaallirraa kaasuun danda'ama. Tajaajiloota dhukkuboota daddarboo ta'an kan akka HIV kaasuu dandeenya, TB'wwan kaasuu dandeenya baay'ee qormaata ture jechuudha. Kanaaf maal inni akkaataan furmaata isaatti hin deemne sadarkaa buufata fayyaatti deebisuutti galle jechuudha. Buufata fayyaatti wantoota sii qaban faayila isaaniitii fi ogeessota fayyaa keenya goonee sanadoota isaan kaardii wanti ilaalamaa qabu wajjiniin ogeessonni fayyaa keenya gara buufata fayyaatti galanii tajaajila kana akka kennan goone kun dhiibbaa guddaadha jechuudha. Koovidii keessa baay'ee kan irraanfatamnedha. Yeroo jalqaba tajaajila kennutti hospitaalli keenya kun uummata bal'aadhaaf uummata naannaa kanaaf gara aanaa sadiif tajaajila kana kenna. Tajaajila inshuraansiitiin dabalatee jiru inshuraansiin nu faana kennu dhaabbileen miti mootummaa kan ta'an warshaaleen adda addaa gara 35 ta'an walii galteen waliin mallatteessanii kan tajaajila kennan kunniin hundiin dhaabate jechuudha. Humna namaa baay'ee gaafata. Akkuma koovid keeziin dabalaa deemu baay'inni nama koovidii dhukkubsatee nu bira ciisuu dabalaa deemu nama achitti ramannee hojjechiisnu dabalaa deema waan ta'eef humna namaa baay'ee hamma narsii 50-60 yeroo tokkotti achitti ramannee akka hojjetan akkuma peeshantiin dhibamaan baay'atu waan baay'achuun barbaachisuuf kana qofa miti loojistikoota biraa kanneen akka gilaavii harkatti godhatanii ta'uu danda'a, saanitaayizarii ta'uu danda'a, uffannaa uffataniiti intanii jedhan ta'uu danda'a. Baay'ee barbaada jechuudha. Loojistikii baay'ee barbaada. Fakkeenyumaaf waan tokko kaasuudhaaf baasii mootummaan waggoottan lamaan darbe kana baase keessatti hoggaa laallu ittisaa fi to'annoo COVID-19f bajeta guddaatu ba'e. Bittaawwan meeshaa ittisaa fi to'annoo COVID-19 baay'een isaanii impoort yookaan biyya alaatii dhufu. Meeshonni baay'een fakkeenyuma meekaanikaal veentileetarii fudhachuu dandeenya. PCR maashinoota kana baasii meeqan akka bitaman hoggaa laallu ulfaatadha. Isa qofaa mootii wiirtuuwwan nuyi akka naannootitti dhaabne sun gara wiirtuu 22-23 geenyee turre hospitaalota cufneeti. Hospitaala tokko cufuun naannoo sanitti uummata sanii fi konsaa maalii ka jedhu ilaaluu hin danda'ama. Namni kaduu COVID-19 qofaanii mootii dhibeewwan haga hammaan wajjin hin turan sun ammas hinuma jiru. Tajaajilli haadholee daa'immanii dhaabbatee jira jechaadha sababa kanaan. Kana hoggaa goonu trade off ka jedhamu san tokko ittisuudha jettee kanan biraa dhabaa deemaa jirra waan ta'eef inni ofii isaatii fayyaa hawaasa keenya irratti dhiibbaa guddaa fidaa jira jechaadha. COVID-19 matuma isaatiin rakkoo tokko ta'ee rakkoon COVID-19 inni biraan sodaan guddaanis akka biyya keenyaatti akka addunyaattis qabnu tajaajiloota idilee isaan kan irratti dhiibbaa guddaa qaba. Maaliif hoo jenne ogeessonni keenya baay'een gara COVID-19 yeroo deebi'an tajaajila kan irratti hanqinni hin dhufa jechuudha. Akkasumas immoo COVID-19 irratti iddoowwan nuti qabnu sireewwan nuti qabnu walakkaan hospitaalaa tajaajila kanaaf yeroo kennamu bakkeewwan sana tajaajiloonni kennaman dhaabbachuun isaanii yeroof yookaan immoo bakka biraatti naanna'uun isaanii hin hafu waan ta'eef iddoon tajaajila kennan matuma isaatiin iyyuu hanqinaa hin agarsiisaa jechuudha. Kana malees immoo qabeenyi nuti faayinaansii dabalatee qabnu baay'een isaa gara COVID-19 deemaa jira waan ta'eef sadarkaa hawaasaa irratti eegalee tajaajiloonni idilee kaan tajaajilli itti fufuu qabu xiqqaachuun isaa dirqama ta'aa dhufaa jira jechuudha. Kan tajaajila kennummoo hin jira ogeessi fayyaa seektarri fayyaa caasan seektara fayyaa innumti ofii isaatii miidhaan isarra ga'e dubbachuudhaaf baay'ee ulfaataadha dhugaa dubbachuudhaaf ogeessonni gara 501 COVID-19 hin qabamanii jiru naannoo keenya keessatti ragaa nuyi qabnu. Ogeessonni 501 malli ittisa COVID-19 waan jalaa badee fi mooti kan qabaman uummata tajaajila jedhanii of dabarsanii waan kennaniif ofii isaaniitii aarsaa ta'an jechuudha. Kana keessa ogeessonni gara 9 lubbuun isaanii darbee jira. Ogeessi tokko hawaasa 1000 meeqaf tajaajila kenna jennee reeshoo amma nuyi qabnu kanaan hoggaa laallu ogeessi sun darbuu isaa qofa odoo hin ta'in maatiin isaa diigamuu isaa qofa odoo hin ta'in hawaasa inni tajaajila kennaafii ture sun
tajaajila kana dhabuun dhiibbaa isaa tilmaamuu hin dandeenya. Dhiibbanni dinagdee irratti biyya irratti qabu waggaa laallu baay'ee ulfaataadha waan ta'eef kana dhiyeessii isaa bitaa turre, dhaabbilee fayyaa nuyi cufaa turre, ogeessota fayyaa as keessatti miidhamaa jiranii fi uummata tajaajila dhabaa jiru waggaa laallu baay'ee ulfaataa ta'uu isaa laaluun hin danda'ama. Miidhaawwan damee fayyaa fi hawaas dinagdee sadarkaa dhuunfaarraatii kaasuun haga biyyaaf addunyaarra ga'anii kunneen dhufaatii weerara vaayirasii koronaa COVID-19 hordofuun kan dhufanidha. Weerara dambalii tokkoffaa fi lammaffaan biyyittiin hagas mara erga miidhamteeti dambalii sadaffaa weerarichaa fi dhufaatii gosa vaayirasii COVID deeltaa jedhamu immoo dhiibbaasa kan duraanirraatii hamaa ta'uu akka danda'u nama yaachisiisu. Weerara dambalii tokkoffaa fi lammaffaan biyyittiin hagas mara erga miidhamteeti dambalii sadaffaa weerarichaa fi dhufaatii gosa vaayirasii deeltaa jedhamu immoo dhiibbaasa kan duraanirraatii hamaa ta'uu akka danda'u nama shakkisiisu. COVID-19 rakkoo fayyaa biyya keenyaa duwwaa miti. Rakkoo fayyaa addunyaa walii galaa ta'eera. Rakkoo fayyaa duwwaas miti. Dinagdee irratti rakkoo guddaa fidee jira. Dinagdeen COVID nurra qaqqabsiise kuni waggaa 10-15 fudhachuu danda'a. Dinagdeen kuni akka sirratuuf kun akka addunyaatti wanta beekamudha. Kana malees immoo rakkoo hawaasummaa walii galaa ta'ee jira. Biyya Hindii keessatti wanta mudate yeroo dhiyootti arguun hin danda'ama jechuudha. Kanaaf wanta biyya keenya keessatti ta'aa jiru kun biyyoota hunda keessatti wanta dhufaa jiru. Biyya hunda keessatti wanta ta'aa jiru. Waan addaa Itoophiyaa keessatti dhufaa jiru akka hin taane hawaasni keenya beekuun sirriitti jedhamuudhaan beekuun barbaachisaa hin ta'a. Dhiibbaan inni kana caalu akka nurra ga'u gaafii hin qabu. Of eeggannaan keenya akkuma amma jiru kanaan itti fufataana dhiibbaa kana caalutu nurra ga'u. Akkuma akka kolleejjii fayyaa hospitaala Adaamaa qofatti odoo hin taane akka biyyaatti rakkoo keessa galuu dandeenya. Kanaaf ani hojiin guddaan hojjetamuu qabu hawaasa irratti of eeggannoo hawaasa irratti godhamu akka haaraatti revitalize gochuu barbaachisa. Akka dhaabbilee fayyaattis akkasuma of eeggannaan cimaan godhamuu qaba. Dandeettiin dhukkuba cimaa nama qabsiisee mana yaalaa nama galchuu isaa hamma kana kan hin geenye iyyuu sarsikooftuun kan dura ture sunuyyuu gatii guddaa nu kafalchiise. Inni kun immoo inumaayyuu san caalaa gatii guddaa nu kafalchiisuu danda'a. Maatii baay'ee gargar facaasuu danda'a. Nama wal jaalatu baay'ee gargar baasuu danda'a. Rakkina hamaadhaaf nu saaxiluu danda'a. Kunumaa wal nama gaafachiisu kaa dhiibban inni geessisu kan duraa san caalaa babal'achaa deema. Maaliif tokkoffaa gosti vaayirasii yookiin istireenii haarofti kun istireenii isa cimaadha jechuudha. Dhukkubsattoonni vaayirasii kanaan qabaman almost hundi isaanii gara kiriitikaalitti kan deemanidha. Lammaffaa immoo kittibaannis akka biyya keenyatti guutumaa guututti hin fudhatamne waan ta'eef vaaksiniin kun innis dhiibbaa mataasaa qaba jechuudha. Kanaafuu akkaataa amma babal'ina amma jiruun tatamsa'ina amma jiruun yoo laalle baay'ee rakkisaadha. Gara fuulduraatti oksijiiniin dhabamee dhukkubsattoonni osoo iji keenya laalu nu biratti yoo darban arguun keenya hin oolu waan jedhu shakkii cimaa qabna jechuudha. Nu keessa sodaa cimaatu jira waan ta'eef kunikaa sirriitti xiyyeeffannoo barbaada. Uummanni xiyyeeffannootti godhutu irra jiraata. Mootummaan illee xiyyeeffannootti godhutu irra jiraata waan ta'eef akkaataa saniin yoo ta'e malee dhiibbaa dhukkuba koronaa vaayirasii kana keessattuu istireenii haaraa kana keessaa bahuu hin dandeenye. Argama vaariyaantii haaraa daltaa jedhamu kana faana wal qabatee sodaan jiru tilmaamni garagaraas odeeffannoonis qorannoon garagaraas kan nutti mul'isaa jiran maa'inni dambaliin sadaffaan amma keessa jiru kun haalli hammeenya isaa haalli miidhaasaa dambaliiwwan kanaan dura darban lamaan irrayyuu caalu akka danda'uu fi kana faanas wal qabatee gaaga'ama lubbuu wajjinis wal qabatee akkasumas fayyaa namaa irratti dhiibbaa fidu wajjin wal qabatee akkasumas immoo akka waliigalaatti hawaas dinagdee akkasumas darbees siyaasa biyyattii naannoo irratti rakkoo guddaa fidu akka danda'u agarsiituuwwan tokko kan mul'isaa jiran ta'uu isaati. Maaltu ta'uu danda'a? Anaaf raaguudha. Akka raagaa wayiitti fudhadha. Raagaa ogeessa fayyaa jechaadha. Ogeessi fayyaa kana waan ta'eef akkana ta'uu danda'a jechuu danda'a. Garuu isa darbuu iyyuu danda'a. Isarra hamaa ta'uu danda'a waan ta'eef haala qabatamaa amma nuyi gabaasa keenyarraa argaa jirru kun baay'ee sodaachisaadha. Akkuma duratti kaasaa ture namoonni dandamatanii wiirtuu keessaa bahaa turan namoonni mallattoo cimaa qaban haala guyyaa guyyaadhaan nuyi gabaasaa jirru namoota qorataman keessaa parsantaa 50-40 jedhee kaasaa ture sun deeltaa vaariyaantiin anaaf galaanota lamaan darban sanirra
gaagama guddaa nurraan ga'uu danda'a jedhee yaada waan ta'eef kan hoggaan jedhu waan gaarii mootii anan dubbachaa jiru waan hamaadha garuu waan dhugaa dhoksuu hin dandeenyu dubbachuun dirqama keenya waan ta'eef kana beeknee of eeggachaa deemuun gaariidha. Vaayirasichi saffisa namoonni hin yaadneen haala kanaan dabalaa kan jiruu fi gosti vaayirasii deeltaa jedhamus taanaan nama ajjeesuutiin isaa ta'u dhukkubsuutiin kan duraan irraatii dachaatiin caalee biyyittii rakkoo hawaas dinagdee hedduutiif erga saaxileetii ammas furmaanni guddaanii fi inni ijoon hunda caalaa baasee hedduu nama hin baasisne of eeggannoo ta'uu isaati ogeessonni fayyaa damee kanarratti hojjetanii akka dhaamsaatti kan dabarsanii. Yeroo ammaa kan deeltaa vaariyaantiin kun waan nuti agarsiisaa jiru inni guddaan maali? Yeroo gabaabaa keessatti namoota hedduutu dhukkubsataa jira. Kanaaf hospitaalonni hedduun qabamaa jiru. Iddoon namoota COVID-19tiin ciisanii yaalaman irra rakkoo keessa galaa jira. Kanaaf iddoo biraa hospitaalota hedduu gara COVID-19 yaaruutti deebisuun keenya kan hin hafne ta'aa argamaa jira jechuudha. Ogeessota fayyaa hedduus barbaaduun keenya dirqama ta'atee kan dhufaa jiru. Kana malees immoo oksijiinii dabalataa nu barbaachisa, meekaanikaal ventileetarii dabalataa nu barbaachisa, leenjiiwwan adda addaa akkasumas immoo qorichoota adda addaa koovidiif nu barbaachisa waan ta'eef faayinaansii keenya illee humna qabnullee baay'ee fudhataa jira waan ta'eef inni guddaan of eeggannaa irratti hojjennu taanaan of eeggannaa bira darbee namni hedduun dhibee kanaa yoo qabame tajaajiloota idilee biraa irratti dhiibbaa guddaa dhufaatu kan jiru ammallee argaa jirra. Eegannaa kana keessaa ba'ee maaskii iddoo barbaachisaa ta'e hundatti gara dhaabbata fayyaa dhufu iddoo namni itti wal ga'uu deemu naannoo gabaa deemu maaskii fayyadamu saanitaayizarii yeroo yeroodhaan fayyadamu iddoo namni hedduu wal ga'utti fageenya isaanii eeganii fayyadamu fageenya eeganii fayyadamu. Ogeessonni fayyaa keenya talaallii COVID-19 fayyadamanii jiru. Garuu iddoo baay'eetti shakkiirraa ta'uu danda'a. Dhimmicha xiqqeessanii ilaaluurraa ta'uu danda'a. Namoonni eeyyamameef talaallii COVID-19 carraa kana fayyadamu dirqama ta'a waan ta'eef kana sirriitti beekuun murteessaadha. Egaa dhibee kana ofirraa ittisuu hin dandeenya akka babal'anne taasisuu hin dandeenya. Namoonni hedduun dhibee kana akka hin qabamne taasisuu hin danda'ama. Kunis immoo waan sasalphaadha kan dhibeen kun gaafatu. Waan hammaataa waan ulfaataa gochuu hin dandeenye miti kan nuti gochuu dandeenyu. Kanaaf hawaasni keenya akka waliigalaatti ergaan gorsi nuti akka ogeessa fayyaatti akka gaggeessaa fayyaatti dabarsaa jirru sirrii ta'uusaa hubachuun barbaachisaa ta'a. Itti amanee fudhachuun barbaachisaa ta'a. Hawaasa bal'aaf akka hojjetamaa jiru hawaasni keenya fudhachuun barbaachisaa.